Дуйчиком. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. انطلقوا إلى ما كنتم تكذبون. انطلقوا إسن ديما. انطلقوا يقال لهم إسان النجامة. انطلقوا ديما جأمان جيشو ديما جأماني إلى ما كنتم تكذبون قروان كجب سيفتني. إلى ما كنتم تكذبون قروان كجب سيفتني ديما جأمان teeysanumaa deemaa dhaqaa ja'amaan jechuun dandeessa. Inxaliquu teeysanumaa deemaa dhaqaa ja'amaani ilaa maa kuntum tukazzibuuna gara waan kijibsiiftanii duraan dhugaa miyyettanii san yookaan gara azaaba gaafa duniyaa kijibsiiftaniitti deemaa ja'amaan. Gara azaaba gaafa duniyaadhaa kijibsiiftanii sanitti. Inxaliquu ammas deemaa isaaniin ja'ama ilaa dhillin gara azaaba gaaddisa fakkaatuu sanitti. Ilaa dhillin gara azaaba gaaddisa fakkaatuu sanitti deemaadhaatu jara kanaan ja'ama warra azaabaa kana. Zii salaasi shu'ab jechuun saahiba arraba sadihii kataati. Zii salaasi shu'ab jechuun saahiba arraba sadihii isiin kataati. Saahiba arraba sadihii karaa sadiin arraba baafattee deemte jechuudha. Rabbiin waa baasu. Laa dhaliilin inni namaaf gaaddisee isaa kan ta'in ammoo gaaddisa fakkaata. Inni namaaf gaaddisee isaa kan tahin ibiddi sun namaaf gaaddisee isaa miti. Ibiddarraa namaan gaaddiseessu yookaan ka haara nama baafachiisu kan tahin jechuun. Walaa yughni jechuun namarraa deebisaa kan tahin jedha. Walaa yughni namarraa deebisaa kan tahin minallahab jechuun belbela ibiddaa. Yoo laalte gaaddisa namarraa deebisuu hin qabu immoo. Innahaa ibiddi sun jaa rabbiin tarmii nama darbatti jedha. Innahaa ibiddi suni tarmii jechuun ni darbatti gaafa san nama darbatti bishararin qaanqee janiin bishararin qaanqee kalqasri akka fooqiidhaa ta'e qaanqee akka fooqiidhaa taheeni nama darbatti. Qaanqeesiidhaatu ka fooqiidhaati. Qaanqummaan silaa ibidda qaanqeen kun waan irraa billijjee boosanii fooquma guddoo tanaas dhufe jechuudha. Guddina ibidda sanii irraa wanni beektuun fooqiin tuni qaanqeen sii ka fooqiiti kaan faa akkatti himan hin qabu. Kaan akka kanatti himta kan qaanqeen irraa baatu akkasii. Ka'annahu ya inni suni. Bifa keessatti ni fakkaatiyya. Bifa keessatti wanni isiin fakkaattu jimaalatun sufrun jechuun gaalletii gurraatti, gaala gugurraacha fakkaatiyya. Gaala gurraacha fakkaatiyya. Sufri jennaan sawaad jechuun gurraacha. Gaalletii gugurraacha fakkaatti. Waylun azaaba jabaa ta'ee jira guyyaa sana halaaka gaddaafaa jabduu lilmukazzibiina warra waan Rabbiin hime kana kijibsiiseef. Warra waan Rabbiin hime kana kijibsiiseef. Haaza guyyaan qiyaamaadhaa kun ja. Haaza guyyaan qiyaamaadhaa kuni yawmun guyyaa laa yanxiquuna namuun dubbanne ja waan isa fayyadu. Guyyaa namuu waan isa fayyadu hin dubbanne ja. Guyyaa namuu waan isa fayyadu hin dubbanne ja. Guyyaa namuu waan isa fayyadu dubbachuu hin dandeenye. Waan isa fayyadu dubbachuu hin dandeenye. Bakka gariitti immoo ni dubbatanii beeku. Bakka gariitti hin dubbatan. Hin danda'an, hayyama hin qaban. Walaa yuuzanu lahum hayyamni kan isaaniif hin godhamne jedha. Walaa yuuzanu lahum hayyamni kan isaaniif hin godhamne fayactaziruuna kan silaa uzrii himatan. Silaa uzrii takka takka lafa kaatan hin argatan jedha. Carraa uzrii himachuudhaa kanaas hin qaban jechuun hayyama hin qabanii. Waylun azaaba jabaa tahe jira yawma izin guyyaa san lil mukazzibiina jara waan kana kijibsiiseef, waan aakhiraadha galata galfaman ju'u san kijibsiise kanaaf jahannamii jira jedha. Haazaa guyyaan kun yuqaalu lahum jedhaniin bakka kana gaa yuqaalu lahum isaaniin ni ja'ama. Haazaa guyyaan kun yawmul fasli guyyaa gargar baasinsaati jechuu isaaniin ja'ama. Yawmal fasli guyyaa gargar baasinsaati yookaa'u addaan baasinsaa, guyyaa namuu adda foohamu sani. Jama'naakum kunoo nuti walitti isin qabne, ka hamtuu fi gaarii qabus, wal awwaliina jechuun warreen duraatiis, warreen duraatii fi kaaniis walitti finne, walitti isin qabne jedha Rabbiin. Wa in kaana lakum yooniifi isiniif tahe mee keydun mala baasinsi fakiiduuni jeen. Qaroomina qabdan saniin mee mala na baasaa jeen mee haya. Rabbi mala itti baafne jettanii. Arra kunoo walitti isin qabee isin fide, murtiin isin godhamte mana hidhaa yaa'u yaatanii, mee mala qabdan san as baasaa. Mala kana qabne jettaa beektaa ilmi namaa kun. Tokkoo gaaf tokko gadii tanatti rakkoon hin jiru jeen maa an akkumaan duniyaa irra mala qabu kana. Oguu asin awwaalan asiniin ganda dura galee afaan kaadha jeen. Harka akkamii jee seeta nama keessa kafraa hundaa jira. Fa in kaana yoo isiniif ta'e jeen Rabbiin amma mala qabne jechaa turtanii keeyduun jechuun mala baasiinsi. Fakiiduun jechuun qaroomina qabdan, muuxannoo qabdan saniin mee amala na baasaa ji'inii. Waylun azaaba jabaa jira yooma isin guyyaa san lil mukazzibiina warreen guyyaa qiyaamaa kijibsiise saniifi ja'a. Inxaliquu ilaa maa kuntum tukazzibuuna. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. انطلقوا ديما جامان جورين كافرا خنان. Jarreen qaalii Rabbii jedhe kanaan deemaa jaamaanii munaafiqaa fi mushriktoota kana hundaanuu jechuudha. Ilaa maa kuntum tukazzibuuna deemaa ifumaa dhaqaa jaamaani gara waan kijibsiiftanii sanitti deemaa ifumaa dhaqaadha jaamaanii. Deemaa ifumaa dhaqaa jaamaanii gara waan kijibsiiftanii sanitti, gara azaaba gaafa duniyaa kijibsiiftanii san. Namnilleen isin hin geeysu, ifumaa dhaqaadhaa mee naqamaa ja'aanii. Azaaba gaafa duniyaa kijibsiiftan san gaara gandi aakhira gaa sanitti haasoo jira. Hin jiru jechaa turtanii yoo ifumaa gartanoo jee, hin jirtuu san yoo ifumaa gartanoo. Inxaliquu deemaa jaamaanii ilaa zillin jeeni gara azaabaa gaaddisa fakkaatu sanitti. Ilaa zillin jechuun gara azaaba gaaddisa fakkaatu sani gurraattomee qaqaa kana jechuudha bulee. Qaqaa gosa biroo jechuudha. Qaqaa ibiddoo qaqaa ta'ee boba'u maal fakkaata gaa nama sodaachisa. Ilaa zillin jechuun gara azaaba gaaddisa fakkaatu sani deema jaamaani. Zii salaasi shu'ab jechuun saahiba arraba sadii hatee. Yee gama sadiini akkatti arraba darba yangaa ibiddi sun waliyaazu billaahi. Gara sadiini arraba akkana baafate, arrabni gaa kunoo akkana deema yaniin gaa belbelli isarraa deemu ya. Isa san dhaqaati ifumaa seenaa jaamaanii jee. Jalaa bahuun dandeeysanii laa zaliilin. Inni namaaf gaaddiseeysaa kan tahin yoggaa laalan ammoo gaaddisa fakkaata, inni namaaf gaaddiseeysaa kan tahin, namaaf gaaddiseeysaa kan tahin jee. Ibiddi suni yogguu laalan gaaddisa fakkaata malee namaaf gaaddiseeysaa kan tahini, walaa yughnii jechuun namarraa deebisaa kan tahin, minallahabi. Belbela ibiddaa sanillee namarraa deebisaa kan ta'e yogguu laalan gaaddisa fakkaataa waan deebisuu hin qabu. Edaa innummaanuu mataan isaatuu ibiddumaa jechuudha. Mataan isaatuu ifiifuu ibidduma jechuudha. Namni silaa laale caaya qaba fakkaata malee edaanuu ibidda addaati jechuudha, ifiifuu arraba baasee deemu. Innahaa jechuun ibiddi sun jaa Rabbiin mee isiniifi nima bifa inni fakkaatu. Inni xabi'aan isaa tarmii jechuun nama darbatti gaafasanii way kanuma bobee taa'aa jee, tarmii nama darbatti bishararin qaanqee jee, kalqasrii akka fooqiidhaa ta'ee nama darbatti. Bishararin qaanqee kalqasrii jechuun akka fooqiidha tahee nama darbatti jechuudha. Fooquma guddaa kana akka waan dhagaa siin dhawanii deemuu kana lafa si buusa gaa tanaan duutummaas. Akkanuma ka'ee deema jechuun irraa murameetuma laala. Qaanqeen deemtuun akkanuma mannummaan guddaan kun ka'ee jiru. Gudduma kana dhufee mataarra si dhooga akka nama dhagaa. Dhagaan xiqqaan kun gizee bakka fagoo dhufee sirra bu'e barsi si hatattamaa bara. Amma gaa guyyaa sanii du'aan jira. Bas silaa duraa du'an illee akka duniyaa kanatti. Addunyaan tun fagoo takka faaya akka kan qabdu isiin. Yoo isa rakkattee sangotee keessaa baata kana suman darartu isiin nama darartu. Yoo si jabeessanii si lubbuun si keessaa baay'atan hin baatu sanii bar fitina. Rakkoon jirtu tana. Kan akkana dilli kun hundi sumarra dhoohu dhufee numa azzabamu malee wanni keessaa bahuudhaan numa hin jiru. Obboleessoo Rabbi nu haa baasu. Innaa ibiddi sun tarmii nama darbatti bishararin qaanqee jee, kalqasii akka fooqii dhaatee ni nama darbatti. Qaanqee akka fooqii ta'e ni nama darbatti isiini. Ka'annahu jimaalatuni jechuun isiin suni jechuudha. Jee bifa keessan ni fakkaatti jaa, sufrun jimaalatun, sufrun jechuun gaallatii gurraattiidha fakkaatti. Gaallatii gurraacha gartee gaa gurraattiidha fakkaatti je. Bifa keessatti qaanqeen sun jechuu bargaa qaanqee baafna. Bifa keessa qaanqeen sun gaala gugurraacha fakkaatti jee, gizee akka dhuftee fooqiin guddoon tun sirra dhootu san. Waylun azaaba jabaatee jira yawmaizin guyyaa qiyaamaa san lilmukazzibiina jechuun warra waan Rabbiin hime kana kijibsiiseef azaaba jabaatee jira. Haazaa guyyaan qiyaamaadhaa kun jee yoomu laa yanxiquuna guyyaa namuun dubbanne, waan isa fayyadu kan namuu dubbatuu hin dandeenye guyyaan sun. Kan silaa namni kun uzrii lafa guute an tanaafin akkana ta'e yaa Rabbi tanaan na dhoorke maare kan ju hayyaumaa hin qabu. Qixaaxamuu malee carraa hayyamaa hin qabu jahannamaa wajjin haasee. Jecha isa fayyadu, jecha hidhaadhaa isa baasu kan silaa dubbatu numa hin qabu je carraa san. Walaa yu'zanu lahum jechuun hayyamni ka isaaniif hin godhamne je faya'taziruun kan silaa uzrii himatan kan silaa uzrii himatan hayyamni ka isaaniif hin godhamne je. Bootaa gariitti bakka hayyama akkanii dubbatanii bakka gariitti hin dubbatan jedha. Walaa yu'zanu lahum hayyamni ka isaaniif hin godhamne kitti dubbii dhaban akkanaa je faya'taziruun kan silaa uzrii himatayya. Waylun azaaba jabaa jira yawmaizin guyyaa san laga jahannam lilmukazzibiin gara warra aakhiraadhan waan galata galfamaniin kana kijibsiisee asirra tattaa'u kanaafi yaa hin jiru jee kijibsiisee ka taa'u kanaafi azaaba jabaa jira yuqaalu lahum isaaniin ni ja'ama ja'a. Yuqaalu lahum jarreen saniin ni ja'ama haazaa guyyaan kuni yawmul fasli guyyaa gargar baasinsaati arra wahuma lama ja'anila guyyaan arraan tanaa guyyaa addaan baasinsaa guyyaa gargar foo'insaati jama'naakum kunoo nuti walitti isin qabne ka hamtuu fi gaarii qabuusi ka jallatee fi ka qaceelees. Ka tolee fi ka badees kunoo walitti isin qabne, walawwaliin, warreen duraatiis Aadam irraa qabne aakhira keessan walitti isin qabne, arraan tana dhiira dalagattee fi nama dhugaan dalagatee Rabbi arkatee fi ka azaaba arkate jidduu arra guyyaan guyyaa waa lamaa sani ja'anii guyyaa wahuma lamaa laal abbaan milkaa'ee milkaa'u abbaan kasaare kasaare. Fa in kaana lakum jechuun yoo isiniif tehe ja'a. Fa in kaana lakum jechuun yoo isiniif tehe keyduni keydunii mala baasinsi je kunoo isinitti himeeya. Isinitti himee jarana har'a guyyaa wooma 2 jenne gaayi. Mala qabna jettanii yoo mala qabaattaniis cinqii tana jalaa baa mala cinqii jalaa baataniin jechuun. Keydun jechuun mala cinqii jalaa baatanii yoo qabaattan. Fakiiduunii jechuun gaa kunoo qaroomina qabdan saniin mee mala na baasaadha. Mala silaa namni gartee baasee ibidda jalaa bahuun san jalaa bahuu niin danda'a jechuu kan if yaaddan sanii mee mala qabdan wali fidadhaatii arra mee dandeessan asumaa if baasaa ja'an laal. Mee dandeeysan maluma qabdan saniin as bahaa. Guyyaa san gaa lubbuun takka bar nafsun khaafiyaa jaa lubbuun dhokattee ganda keessa teessu ta silaa namni isii hin beeyne namni garii ka sadarkaa macarrashaa jiru jira kan namni tokko isa hin beeyne sunilleen hin baatu jaa. Guyyaa dhokatanillee hin baane. Nama hedduu kana keessa an waan mul'adhu boo kan silaa je'an. Wannummaan silaa maddi darbamee jiraattu yoo jiraatteehuu nafseen sun hin baatu jaa. Mee mala qabaattan maluma silaa qabdan san fidaadha. Akkana ja'an gaa. Weeylun azaaba jabaatee jira guyyaa sanii lilmukazzibiin warra guyyaa qiyaamaa kijibsiise saniifi. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam.